Imimmaan wallaggaa nan dhiisa jedheen yaade madaa koo sin bal'isu afaan koo yoo dhiises garaa kootiin callisu utuu fiiguu dandeenyu harkaan miilaan xaxamnee nama taanee osoo jirru akka kosii gatamnee utuu qabnuu dhabduu taanee utuu deemnuu cabduu taanee ittuu kunoo badduu baane carraan keenya akkas ta'ee kaan keessaatti duu kan hafe buqqa'u dararamni kun maalumaaf nun ga'u beela hiyyeessa fixxee harmee dhiiga boossu kun oduuf hin tolu ijoollee maaf qoostu nutis tokkoomuu dhabnee mucucaanne akka talbaa amma yoomiitti eegaa barri kun yoomnuuf darbaa kun nutti dhufan seenee gaafa wajjin bubbullu lafatti dhangalaastee dhiiga uummata qulqulluu miidhamnee irra garmalee rakkoo amaaf gaggabnee duumessaa furrii ilaallee adda baasuu dadhabne hoomaa hiyyee dadhabee dawaatti dhabameefi inni gaariif dabqoo yakkatti qabameefi muka dulloomne taanee ayyallaa irratti kufnee kan nu harkisus dhabnee walfaana lakkuu dhumne gadadoon rakkinaa du'atti nu laattee maaf badde yaa dhugaa maaf garaa jabaatte akka booyyee tumamnee akka bofaa reebamnee utuma yakkan godhii yakka cimaan beekamne erga kaleessaa dhiigaa cinaachi kaleef ceequ sobeen of kadha malee akkan ta'eyyuun beeku tollaan naaf hin tollu faallaanatti deebee akka qoraanii gubee akka margaana dheedee madaa kaleessaa baadhee isan iyyee caraane kuniyyoo ga'an jenne billaadhaan na waraane sansalataan na hidhee afaan koo luugameera sicha kaleessaa caalaa ammayyuu naagameera sinoo obsina jettu amma yoomittan obsa afaan koo qadaadadheen taa'ee mimmaan cobsa barriin gaddaa obseera barri maaf hin darbitu namnoo calliseera rabbi naaf hin argitu amma dawaa naan taane na nyaachuuf natti yuusa humna maalan qabaree mimmaan lakkuun buusa eenyutti madhuree firri koosoo na hodee qobaatti naa argatee orminatti baroode waan dubbannu wallaallee manniif halli nu qorree milkiin nutti jabaatee haalli kamuu nuun tolle manas ijaarrannee qorqorroo baalleen dhibbaa citaa keessa iyyuu teenye kan nu buqqise jibbaa hin dubbadhu jedheen garaatti guungumee barataa meeqadha kan karaatti dhume nu too buunee baanee jiruu keenyaaf lamna maaliif nu ajjeeftu yakkas masii qabna kaan in argiin abnee mana hidhaa lixee kaan abiddi nyaatee kaan rasaasni fixee kaan billaan qalamee akka hoolaatti ciisee kaan qeerraa buqqa'ee qabeenya isaatti dhiisee waa meeqaan hawwaalamnee kichuutti baay'een cabee wallagga koo qofaadhaan imimmaan gatii dhabe imimmaan akka bokkaa lola'ee lafa bu'u abbaaf ilmaaman tokko takkaatti sagal du'u utuu jirruu birmannaa duunaan maal iyyaafannaa wallaggi badduu ba'ee maal jiraasaa gaafannaa gadda walii baqannee ammeenyatti sirbinaa otuu lammiin kee dhiiguu maaliif bira darbinaa qabeenyis manca'ee dafqiyyeessaa baddee uummata wallaggaaf garaan koo nagadde otuu meeluun okkolluu ittuu keessa cabe kaa sagalees ergatee kan birmatuuf dhabe kaa abbaan dhalasaa argee yoom gattaa'ee hawwaale ofiiyyuu badduu ba'ee waan du'eefuu wallaale waan nu nyaatu wallaallee bineensa nutti lixee dhukkuba baasne mitiim kan lubbuu keenya fixe lafee keenyas guggumnee lafa keenyas gubnaaree dhala dhalshaa wal guurree duguugamnee dhumnaaree firatuun qabuun dhabee asiifachi ilaalee lammiin garaa jabaatee duutis kunoo nu dhaale gaafa uummanni wallaggaa jiraaf du'aan giraaru nutti ba'uu diddanii seenaan siniin abaaru garaa guuttadhee ciisee akkamittiin arrafa du'ee tan bada malee maalti lammiirraa afa jiraadhees yoon du'e wajjinnaaf bareeda irraa adda ba'ee maafan qofaarreeda utuu gamaa iyyuun gamanaa immoo sirbaaree dhiiga koo dhangala'een irra jedhee darbaaree hin darbu sanyiin facaafadhee akkamiinnaaf daraaraa dhugaa lammiyyoon dhoksee seenaatu na habaara akka cirrachaa lafa guunnee jibba hormaaf haphannee haqa keenyaaf maraannee dhugaa keenyaaf salphannee garaatti summii baatee harra baanoo nu kuula billaa jibbaa qaratee ajjeesuuf nutti duula dhiiga koo dhangalaaftee lafee koo mudaaktaaree lubbuu koo balleessitee foon koo mona nyaattaaree dachiirraa siif dhibamee bakka koo jiraadhu ka anoo du'een boqodhee ati taa'e nyaadhu ka lafeen koo foon uffattee lubbuus waaqat naa kenne atoollee na ajjeefte anoo du'is hin jenne anoo kan keenyaanne jiraachuu koo jibbitee du'atti na laatteeree gadda kootti sirbitee du'ee tan bada malee akka sobaaf hin laadhu bakka siif gadhiisee raamee gammadii jiraadhu lafaan martoo cubbuutiin dhiiga dhuddee gaggabdee duuti koos hin mararree lafarraa na dadhabdee foon koos kukkutadhu barbaadde sareef laadhu ani deebi'een galu ati immoo naaf jiraadhu garuu moomee kaayyoo koo milkeessuudhaaf harreefuun karaa ga'a sababii natti nuumiin na gadhiisi nan ba'a aafaaf qoraattii guurtee dura kootti hin tuuliinii guddina koo inaaftee jibbaan natti hin duuniinii rakkootti rakkoota taa hammeenya himaa hooltu na gadhiisi nan ba'a imimmaan koo haa qoortu bakka mallee na keessee amaa koo hin faarsinii haqa koorraa na dhiibdee lakkii moo na naarsinii haqan qabaa beekadhu ulee du'aan nan dhootu akka kuwaasii dhiittee akka feete nan gootu aangoon kee hanga qabaa lubbuu koo bakka hin buutu ajjeesuuf akka fiiddu atis beek akka duutu
hundeetti na buqqistee akka baalaa nan cirtu nan jiraadha hin se'in ani duunaan hin jirtu. Morma nurraa murtee mukatti fannistee biyya safuu qabu gaddaan nu salphistee harmee haadha hiyyeessaa daa'ima harkatti tuutee waasitti hin fakkaanne lubbuun nama duute. Egaa na darbattee utuun haqa qabu himimmaan ija koo sin dhiisiin si haa qabu. Ati mararfanne takkaa waa'ee lubbuu kanarraan dubbadhu sitti haa ta'u cubbuu.